namni waan kanaaf gartee anaa magaalaa والقلتي دبي الدباب النالقلتو abbootii siyaada faatu gartee uun kaleessa yoo gartee waan godhe godheera si galee amma isa ol galchuun homaa furmaata naan qabu isaa miti waan taateef namni Jawaar Mohaammadii صافي أنا ما تقالها laa ka sii miti ka koo namni ittiin erge sii miti namni والله ittiin سكاسي أنجلا سكاسي بر ati kaasteerta sillee miti namni ittiin erge maakiidha maal Jawaar Mohaammed jedheera dhugaa rabbii dhugaa yoo dubbanne dhugaan firummaan kuttu saafii na dhageeffadhu. Wallaahi billaahi namni suuraa keetiif viidiyoo sanillee itti ergee Jawaar Mohaammed akka silaxxafu godhe maakii miti ana. Ana wallahi gaafa. sii miti maal jechuun waan Jawaar jedhe malee hin jennu qabu Wallaahi billaahi na dhageeffadhu. Wallaahi billaahi anas ittis erge. Saaba kee silaxxafu. kijiba waan Jawaar hin jedhin hin jennu si galee namni وارجع نجد كرة كيتين لقيت سافيات صافي ndongorini jawari mati wali wani sinjette والله بالله كيف يوفي ديما jawari dhaggeeffadhu wallaahi billaahi rabbii ol aanettiin kakadha rabbii na gubbaa lubbuuti harkaa qabutti makiin akka waan kanan goone akka waan kanallee ittiin ergine akka namni walitti isin wallahi maakii fi kuulletu wal mari'atee laayif irra ta'anii nama kuma sadi gubba irratti achi gabbuutee amma itti erga jettee itti ergite isin warabbul kaaba viidiyoo fidi saafii viidiyoo wallaahi birri Itoophiyaa miliyoona tokko sii qaxxamma fidi viidiyoo kunoo amma gaafadhu maakii guyyaa irraati bara wal ati taate viidiyoo fidi sin jedha bari yoo makiin barreeffama takka Jawaaritti barreessitee viidiyoo kanatti ergite ani wallaahi billaahi addunyaa naan godhin miliyoona takka Itoophiyaa sii erga yalla fidi amma fida warra guyyaa waraabaa wal taate taftaami taate dabi kaman bilbila tokkicha kana qaba an bilbila tokkicha kana malee viidiyoo waan beekuuf bar makiin sharrummaa fi dhibee akkanaatii fi waan akkanaa keessa akka hin jirre dhibba keessa bartutti 95 waan beekuuf sani yumi dila amma wani safi dongoraa jiru ala faate ila yoo makiin kaashin anjette qofa kaasaa jawaarin jedhu jawaar yaa amma nebbatin saraanji maakii amma namni beekaatiin mucattii tanaa fi mucaa kana waliin buusuudhaaf arrabsiisuudhaaf beekaa kana godhan malee jawaar illee kana hin jiru. ammallee nama tokko na rabsu ammallee awwaan kana keessa hin jiru Maal taate ati saafii dhageeffadhu ati arrabsitu bar namni tokko gaafa ol bahee nama miliyoona 3 jawaariin jala bakka san jala nama miliyoona 3 jira. Nama miliyoona 3 jalatti yakkamaa ta'anii poosatamuu waan salphaasitti hin fakkaatin lubbuu ilmaan miskiinaatiin poosatamuu. dhageeffadhu laal ani waan tokko wannan keessa jiru hin jiru ani labsii godhaa jira kuno kana eenyummaan kiyyas baasaboorri kiyyas warra biyya kana yoo ani waan tokko keessatti ka hirmaadhu taate warri an biyya keessaan jiraadhu waan ta'eefin bakka namaa kamittuu an uf kennuudhaaf yoo badii qabaadhe qophiidhaan kuno qophii qophaawaadhaan bakka kamittuu kuno Muktaar Qadir Wahaajiin ola homa takka rakkoon hin jiru yoo galteen tuni gartee ani galchee ani nama wal galchiisee wal nyaachisee jiraadhe haaduuwwan garuu immoo cubbuun irra kaayamte cubbuu kana ilmaan Oromoo hundumti keessan waan an keessa hin jirreen namoonni gartaniitiin na jibban warri na jibban warri na jaalanne warri gartee kaleessa ani mallaqa shamaraniitiif dubbachaa ture warri kaleessa gartee an mallaqa namaa galchaa jechaanii ture har'a ammoo gartanii viidiyoolee gara garaa taatee waldhabbii dhuunfaatiif jecha taatee kana keessa warri na galchan jazaa isaanii rabbi biraa argatan. Homaa rakkoo miti taateen kun taatee laafaa isinitti hin fakkaatin har'a Jawaar Mohaammed torbii tokko biyya kana keessa qaniin numuraaf dhufe ufii kiyyaa mushawwaree dhaqee nama kana dubbisee jechuudha. Nama wal nyaachisoo taate nama guddaa san biran dhaqu nama wal nyaachisoo taate ulamaa'itii biyya kana dhuftu biratti indi yaaddu. Nama qulqulluu ta'uu keenyatu magaalaa kana keessatti makkarraa hamma riyaaditti nama gurguddaa biyya kana keessa dhufan hunda ulamaa'ii gaafa isaan gartee biyya kana keessatti istiraa qabatan hadiiqaa qabatan bakka hundatti gartee jala deemaa ture jechuudha. Okay, namni badii qabu namni yeroo kam qabaadhee waan kana dalagaa yeroo kam qabaadhee waan kana keessa akka harka hin qabne akka nama qulqulluu taate kunoo ilmaan Oromoo hundumti keessan fuula nama 2000 fi wayii duratti ani isinii ibseetiin jira. Fuula nama 2000 fi wayii duratti an qulqulluudha harki kiyya qulqulluudha hundumti keessan amaanaa rabbi abba Jawaar biraan naagaa ani maqaan koo Saafii Amaan jedhama dhalataa Arsiiti badii tokko akka hin qabne harki kiyya akka qulqulluu taate seerri biyya kanaallee
sheek na godhee na laalee na hubachuu hin danda'a. An nama qulqulluu nama harka qulqulluu maqaa guutuu kan kee himi viidiyoo haa waraabanii gaayis warri dhagayaa jirtan jala kanatti rabbi jedhaati Jawaar hin bira ga'e mucaa kana yakka keessaa baasaa maqaa guutuutti himi. Ani maqaan koo Saafii Amaani. Saafii. Oyi haa yeroo jala naasa inni rabbi jedhiitti lubbuu haasayaa jirra koo maal taate. Shakkama jechuun miti shakkamaan hin shakkama hin dhiyaata hin qoratamee sana booda immoo yakkamaa ta'uun san seeratu murteessaa jechuu qaamni qorate ni mirkaneessaa jechuu lammaffaa akkas hin naqabadhu. Inni biraa immoo Jawaar Muhammadii waan kana keessatti akka nama tokkotti dhagahameeti malee bu'aa inni asirraa argataa jiru yookaan aarii addaa fira addaan ijoollee kaan irraallee sirraallee qabaateeti miti akkam beekutti hagam beekutti. Hojii ofii dhiisee dalagaa ofii dhiisee namni kun nama guddaadha waan fedhe illee haa ta'u dalagaa ofii dhiisee hojii ofii dhiisee yeroo ofii balleessee ijoollee tanaaf sagalee ta'uudhaaf obboleewwan keenya mormarraa muranamiif sagalee ta'uudhaaf malee inni mucaa kaanis hin beeku kanas hin beeku sanis hin beeku looguu barbaadee yookaan jidduu kanaa bu'aa biizinas addaa barbaadee yookaan cinaa kanaan ammoo aangoo qabachuu barbaadeeti miti. Abbaan barbaadde Jawaar hin deeggare abbaan barbaadde Jawaar hin jibbi garuu hojii amma Jawaar dalagaa jiru kanarratti hin deeggartu taanaan hin jaallatu taanaan ati dhukkuba addaa of keessa qabda waan ta'eef deemiif maran bare. Ani osoo Jawaar Muhammad nama xase wallaahi wabillahi hin takaraakkaruuju hin mormu maa nama xase tan jedhuun. Bara amma takirikirri hin jirru ammaan Ameerika kiyya falmatu jira malee ila. Saafi dhageeffadhu jeneraalii haasa'u jira malee ansi jechaan jiran. Ani ofii kiyya osoo Jawaar waan kana keessatti na dhiheessee maaf akkas naan jecha tokko ittiin dubbadhu maaliif hoogganaa Oromooti namni kun hayyuu biyyaati ammallee qiimii addaa wahii as keessa narraa baachuu barbaadeeti miti jedheetiin akka kiyyatti amana. Sadaffaa ammoo Jawaar Muhammad gaafa waan akkanaa kana gadiin bahu nama tokkoo fi lama itti ergee osoo hin taane akka nama itti dhiyaatee beekoo tokkotti qoratee nama tokko nama lama nama sadii nama afur nama amanamaa ragaalee qabatamaa wahiitiin waan wahii akka amma warra ragaan itti argame arra poost gochaa irratti fakkaata. I think si mirkaneeffamee ragaa warra san keessatti an sin argine jedhan gama kiyyaan. Garuu amma jalqabanni gaafa poost godhu maqaa isaa iddoo dhaloota gaafa hidhee poost godhu dhugaa jiruu fi haqa jiru addaan baasuudhaaf iddoo garaagaraa irraa walitti sassaabee eega mirkanaa'ee booda warri mirkanaa'ee gadi ba'ee jira. Haga ammatti ati warra mirkanaa'e keessa hin jirtu. Kanaafuu Jawaar Muhammad nama odeeffannoo nama tokkootiin miidiyaa gubbaa fiiguu miti. Isa kana illee akka sirreessuu qabdanii abbaan barbaada yoo ani sheer itti godha yoo ani itti erge addaan baasaa jechuudha gara lamaa fi gara hedduun. Saniifuu wanni burjaajoofnuu fi wanni rifannu hin jirru yoo harka keenya qulqulluu ta'e. Kanaafiyyuu nuti amma xiyyeeffannoon keenya guddaan nuti lubbuudhaan jira yoo hidhamnellee. Yoo tumamnellee yoo beelofnellee garuu nutti dhagahamuu qaba warri mormu irraa cite sun warri mormu irraa cite sun har'a haati mucaa irraa gorra'amtee isii barbaacha finfinnee irraa ka'an daandii jira wallaahi laziim akkaawuntii haa banattuu fi qaamni isii shook ta'ee dalaguu didee akkanatti ittis maqaa abbaa mucaatii fi haadha manaa mucaatiin bakka takka walirratti akkaawuntii banneef so jiruu dhabanii jireenya dhabanii gaddaa fi gadadoo hamaa keessa warri jiran. Sigalee saniifuu amma ebalu nama xassee fi maaltu nama xassee fi namni mee haga Jawaar sodaattan kana mee rabbii kan sodaadhabe gaafa waan kana raawwattan haga amma Jawaar jettan ganaa bare gaafii naafiriif munkari jira bare haga amma Jawaar sodaattan kana haga mootummaa Sacuudii sodaattan kana yoo dhugumatti namummaa qabaatan rabbi sodaadhabe gaafa waa hojjettan Jawaar Muhammad odeeffannoo namaatiin ka isin post isin godhata kaamoo yakka kan addaan baasu jiru. Mootummaa Sacuudii kaameraadhaan ta'uu danda'a. Laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dukkana keessattillee boolla keessattillee bakka barbaadde gaafa waan kana raawwattu Rabbi si arguu jira beek. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi Rabbi isinis Jawaar si arguu jira. Warri waan akkana raawwatan harka isaa deebi'a. Warri shakkamtan ammoo hin shakkamtan malee si yakkamtoota miti taragaaggaa. Biyya kamittuu fakkeenyaaf lolli tokko yoo ka'e mootummaa waraana erga bakka tokkotti. Jumlaa afasaa jedhaniitiin jumlaa isir jedhaniitiin walitti qabee haree hidha nama naannoo sanitti arge hundayyuu mootummaan bakka tokkotti mootummaa Sacuudii illee jedhi ka Ameerikaa illee jedhi ka Itoophiyaa illee jedhi bakka tokko lolli wayii dhufee jennaan jaarsaa fi jaartiillee dargaggeessaa fi xiqqaa fi guddaallee walitti qabee hidha
achiin qoratee qo'atee achi keessaa yaasa. Warra qulqulluun ufumaan guyyaa muraasa booda gadi yaa'a. Sana booda ammoo yakkamaan ni hafaa jechuudha. Amma Jawaar baay'inaan jumlaa isirii keessa jira. Jumlaadhaan hidhu. Jumlaa hidhamee qoratamee qo'atamee keessaa gadi yaa'a waan ta'eef ati haga qulqulluu taatetti ragaan qabatamaa haga dhiyaannetti yoo qulqulluu taate rabbi isaa qulqulleessu. Yoo qulqulluun taate ammoo ofumaa keetii dhaqitii harka kennadhu dhiifamas gaafadhu jechuun barbaada isinitti dhiiressee dhiifama naa godhaa galatooma horaa bilaa deebanaa dagaaga taraa naaf jira. Mee heedariin gaafii gaafadhu eenyu saafii kenna daqiiqama takka. Gaafadha. Dhiifama guddaa isin hunduu haadha faateetillee caqafadhu. Heedarii kenna waan gaarii dubbate galatoomi. Gaafii nasi gaafachuu barbaada an nama maxxanfame. Gaafa wanni kun ta'uu biyya ture. Qubaayyuun qabu waan karaayyuu garee takka keessa hin jiru. Anallee maxxansee ture. Mee ati akka nama tokkootti akka nama hayyuu tokkootti akka argitee Dr. Asliin gabbahee gaafa mallaqa nyaatame waliin teettee haasoftotti anaa kana ka argitee biyya ture ka waan karaayyuu quban qabne wayita deemu baasaboora kii kennee deeme wayita deebi'ullee baasaboora kii kennee deebi'an. Ummanni beeku haga barsiisaan bahu tas gubbaa ta'anii yaasin eessa jiraa du'e moo argame Jamaal Gudiitu hiiseeran. Gaafa turumbaduun gabbahee Jamaal Gudii wajjin fa'aa qawwee bite Jaalaloo Usmaan fa'aa qawwee bite jedhe mee asirratti dhaamsa akkam dabarsitaati. Anke rabban ta Yaasinoo kiyya. Yes kiyumarratan. Walla ani beek namatu akka wanna tuubate malee ayyaanni amma haasa'e kun jeneraaliidha. Yes jeneraal hin beeka laakiin akkuma gaafate. Ati yakka kana keessa harka qabda Yaasinoo. Hin qabu wallahi hin qabu billahi hin qabu la wannan jele arsoomni korsooba keessattuu wayyooma jaalatanis jibbitanis bakka jirtanitti nama isin ajjeesu ofirraa dhoogaa jedhe. Kun yakka. Inni kun yoo yakka ta'e warri yakka qoratu kanaaf ammoo adabbii isa ilaallatu qaamni dhimmi ilaallatu sheerii godha ilmaan Oromoo hundaa biraan dhugaa. Ofirraa dhorka homaan qabu ofirraa dhorkaan homaan qabu sireesii kolfaa jechuun ofirraa dhorkaan homaan qabu sun ofirraa dhorku homaa mitiyyuu namni ispoortii yoo dalaguu fi ofirraa dhorkuudhaaf feensi gochuudhaaf. Ofirraa dhorkaa jedhe moo ajjeesaa jedhe yoona waan biraatu jira tolchuu osoo hin ta'in akkam yaasi waan san qulqulleessinee. Yaada kee amma as keessa dubbiin baay'ifnu gaafa waan kana as keessatti mana kiyya kana keessa yaada tokko hin babal'isina adaraa keessan itti fufii Jibriil. Salaamu alaikum amma carraanaa kenname waliin saamnu baay'ee wal dhaggeeffanne. Gabaabsa mana yaada yeroo kannattan gabaabsa. Anin gabaabsa daqiiqaan takkaaf walakka nageetti baay'ee haasa'uu hin barbaadu. Saafii dhugaa yoo dubbanne gaafa dhugaa dubbatan dhugaadha gaafa qoosan qoosaadha. Asirratti haga si beeynutti dhugama jirtu tun ilaal haga si beeynutti waan hagas ga'u kanaallee hin beeynu. Waan nasbee nama baasu san keessatti illee hirmaattee hin agarre garuu yoo duuba kaameraatiin hirmaattee hiriyoonni keessi kennan hin beeynu sani waan nu beeynu ka hagas agarree kaamera irratti waan hagas mara wanni ati asirratti godhaa turte hagas marallee kan asiin si ga'u hin turre haa ta'u garuu yaada kee keessatti wayita fayyadamtu amma hagas jala taa'etti wanni anti hin talle footooshooppii godhanii itti na ergan hin jedhin maaliif siin jedhe beeyta. Namni kun nama Photoshop fi original addaan baafatee hin beekne nama beeku sirriitti beeka. Inni ragaa nama 3-4 irraa fuudhu malee nama tokko qofa irraa fuudhee hin dabalu. Habiibi namni nama kudhanii wal ijaaree itti ergaa bar nama jibba. Amma dhageeka waa'ee wal ijaaruuti miti kaa'ela waa'ee anamma akka gorsaatti beeku wal ijaaruu namaati miti. Photoshoppii ganna dhiise yoo ati jette Photoshoppii ta'uu hin dadhabu. Waggaa 4 asii yoo natti fidannaan itti adabamaa jedhee bara. Walumaa galatti amma wanni haga ammaa uummanni haasa'e kun yaada sirrii. Ati amma biyya Arabaa keessa jirta biyya Faranjii keessa jirtu. Warri biyya Faranjii keessa yookiin biyya biroo keessa jiraatu haalli itti mijatee waan isaa asisti godhu bitachuu danda'a. Yaani akka abukaadoo ta'e abukaadoo maal jedhanii hin beeku. Isaa ta'ee waan garaagaraa bitachuu danda'a. Atillee nama sim jettee hin taa'in. Akka amma reefu ila ibsaan dubbii jalqaba bareeda dubbatee akira qoosatti deebise malee kaayyoon waan kana gara warra mootummaa biyya saniitti nama kennuu fi koomunitii gara garaatti nama dhiyeessu waan ta'eef ati nama muqiima biyya saniiti
akka ummata ala keessaa yookiin gaara keessaa dhagaa darbatee akkuma jaldeessaa dhagaa walitti guuru san osoo hin taane ati bakki ati jirtu hundinuu lookeeshina keessa waan ta'eef waan kana namoota isa Jawaaritti ergan san adda baafachuuf yaali keessan jechuudha. Adda baafachuuf yaali yoo dadhabdes waan kana iyyadhu yaani ummatumatti himi wanni kun ifa ta'uu wanni kun akka keessan jirre akka sirraa ka'u jechuu barbaadeeta yookaan illee dheessin akka warra bosona jiruu sanitti garam dheessa isaa maal taate garri dheessanillee hin jiru garri immoo dheessu wanni dheessullee hin jiru. Hayti teessee habaaf jedhanii farmarra. Du'a yoo taate yoo an badii raawwadhee harka kiyya kana gubbaa dhiini jiraate jedhe cheekna godhanii. Gubbaa dhiini jiraate jedhe cheekna godhanii. Gubbaa dhiini jiraate jedhe cheekna godhanii. Ergadhaa deebi'aa warri amma reefu ergattan sun natti bilbilanii. Natti bilbilan soori nama natti bilbilee jirraan sila namni hin qabu tureeyyuu. Namni ammaa sun dachaa. Namni ammaa sun dachaa hundumti keessan. Namni ammaa sun dachaa namoonni haqa ammas keessa turtanii. Shabakaan kiyya jira amma isaa kan. Kii nutti hin bilbina haaragaa isa achirraa nutti hin bilbina. Sagaleen kiyya jira. Warra seentan sagaleen kiyya jira. Naman natti bilbilee. Naman natti bilbilee. Natti hin bilbilin jawwaala guddaan abbooti maa bilbilta isaa? Laayifirra jira bara. Kanaafuu wannan dubbachuu barbaadu hundumti keessan wanni isin beekuu qabdan an nama nagayaa nama qulqulluudha. Abbo Jawaar Mohammad birallee nu gayaa dubbiin tuni tana badii takka hin qabu asiin akka naa hubattanii barbaada. Uummanni Oromoo bal'aan tana yeroo dheeraa irra deddeebi'ee fayyadamee isinitti himuun jira. Akkattamee warroonni reefu ergadhaa yoo shabakaan keessatti badhage ergadhaa. Carraan maaruuf hin gubbarra ga'ee dhaabatee itti fufi maaruuf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Bareeda. Namoonni yaada kennatan yaadni keessan yaada gaariidha. Amma walumaa galatti yaadni kennamuu qabu asirratti jeneraaliidha. Walumaa galatti yaada warra maqaan isaanii maxxanfame kanaaf akka mataa kiyyaatti namni maxxanfame kun muluun akkuma jedhame shakkameeti ganaa qoratama. Kammoo yakkamaa ta'eetu maxxaniin illee jiraachuu danda'a. Warra maxxanfame kanaaf booyuu odoon taane warra yakka hojjetee haqa ammaa maqaan isaanii hin bahin hin maxxanfamin kanaas dhiyeessaa malee warri achi dhiyaattan dhugaa keessa isin baasa yoo garaa harki keessan qulqulluu ta'e yoo afaan keessan waan kanarraa qulqulluu ta'e wanti hunduu akkaataa gocha abbaatiin madaalama waan ta'eef namni qabee qalee fi namni afaaniin waa darbate afaan akka mareef qaallichi jalaa jabaadhaa ofirraa dhoorgaa jedheeni kiyya kun yakkaa jedhu suni namni waan akkanaa kana hojjedhaa jedhee ajaja dabarsuun yakka keessaa mata waan akkanaa kana wal boharsuun gaarii miti akkuma jettan san abukaatoo qopheeffadhaati haga carraan godhe mormatu malee wanni kun immoo ka dhufe haqa miskiinati iyyee dhufe malee akkuma jedhe mucaan nama tokkorraa dhimma hin qabu nama tokko wal lola hin qabu dhugaa Oromooti waan inni godhe kana nama hundatuuyyuu godhuu yaalee dadhabee jechuudha. Wanni rabbiin qaallicha kana dachii gubbaa irratti isa moosisee maali beektanii waan ilmi namaa dadhabee rabbi isa dandeessise. Wanni namni muluun akkanatti jawwee mangistii jawwee kiyya maalii kiyya jedhuuniif waan garaan isaa yaadu bakka gaheefii jechuudha. Kana jechuun immoo namni nama tokkorraa dhimma qabu hin jiru miidhamaa sallaaleeti nama miidhame san haadha miskiina lubbuu miskiinaa bilaashitti dami kalbii taate san rabbi gaafa iyyu nama namni isaa dubbatu hin qabne nama humna hin qabne miskiina odoo humna qabaatee ofirraa dhoogga odoo iyyate hin iyyata inni nama dhabee jennaan rabbiin nama isaa godhee dhiiga isaanii baasaa jira jechuudha. Dhiiga isaanii ka rabbiin baase odoo mootummaan tokko biyya tokko bulchu biyya isaa keessatti waan kun dalagamee rabbiin nama biyya biraa jiru siigalee itti godhe kana osoo namni kun muluun dhaabatee irraa morme dhoysuun hin danda'amu.
nama rakkoo qabu nama waan kana keessa harka qabu namni isa dhoysuu hin danda'u jechuudha. Tun amma rabbi irraa saaqamtee dhufte. Warri harka keessaa qabdan na'am jedhaa taqabbala warri harka keessaa hin qabne dhugaan keessanuu isin baasa. Warra immoo waan kana keessa harka qabu warra kaameraa jalaa miliqee haga ammaa oli hin bahin kanarratti fookas godhaa jechuu barbaada jedhani. Maayyuu waan kana warri maxxanfamtan maa maxxanfamnee odoon taane namni badii qabu bariin hundi dhiyaatu kama kaameraa namoonni badii qaban namoonni lamaa sadii warri mishikii gaarii qaban dubbachuu danda'an. Tokkoffaa nuti warra gartee magaalaa keessa gartee asii achi dalagaa jiraatu namoonni mishikii isaanii tolfatanii akka fedhan raawwatanii har'allee waa'ee isaanii namni dubbatee lafa kaasee hin jiru yoo dhugaa taate. Warra san baasuudha kan hin beektan taanan dhiyeessaa ka warra san. Rabbiif jecha gaafa waan sanatti dhiyeessite rabbi dhugaa kee immoo sii baasa yoo ati qulqulluu taate. Rabbi illee taa'awwan namni hunduu wal beekaa namoonni hunduu gartee ka gande namni barama yeroo ammaa namuma arsii tahee gubbarratti namu miidiyaa fayyadamu kana gubbarra gajjadameera dhugaa dubbachuudha. Irra guddatti namoonni kenna namoonni arsiidhaa nama badii hin qabne kennaa jiran an dhugaa jiru sitti maal maa jiraata dhimma amma waa'een kiyyaa dhimma dhuunfaatiin wal qabata fakkeenya dhimmi lola sanii maaltu keessaa muree namni keessaa muree wal tottolchee natti ergamee birrii 3,000 na gaafatame birrii 3,000 sanan kennuu dinnaan waan san walii erganii possotan. Kuni asirratti yaada tokko qaban asirratti waan kana ila dhageeffadhu wanni viidiyoon edit ta'ee fi ka edit hin ta'in amma yeroo ammaa kana addaan ba'a addunyaan taxawwartee jirti akka ati yaaddu kanaa miti. Abbaan barbaade viidiyoo qulqulleessaa jennee ni jirra bar nu laalaa nu qulqulleessaa poostii deebi'a anam maayidha akka mataa kiyyaatti Jawaar illee waa jechuun danda'u. Jawaar illee afaan ittiin darbadhu nama kaleessa hayyuu guddaa abbaa keenna hambadii qabaadhu itti gaafatamuu qabu. Hambadiin qabaanne kanaafuu kuni adda bahe. Soree waan kana nama badii qaban poostii godhee anuu fi kiyyaa kunoo Abu Jawaar Muhammad dhiyaadhee jira jedheeni harka itti kenne. Abu Jawaar Muhammad lakkoofsisaa fuudhee salaamu alaikum. Harka kunoo ani gaadii amaani jedheeni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma hundi keenya wal dhageenyu hedduu haasamaa ture wanni kuni dhugaa rabbii dubbachuuf wanni amma Jawaar hojjechaa jiru kuni hojii boonsaa qabsoo akkaan ajaa'ibaati. Kan nama marallee boonsu. Maal jennaani namni maruu amma saafiin faasii an harka keessaa hin qabu eega jedhe warra harka keessaa qabu hin beekanii jechuudha. Akkuma beektaniin hunda nama as baasuun dirqama ta'a. Maal jennaan usuu mucaan sun ka akka keenya jireenya jaalatu, ka akka keenya nyaatee dhuguu jaalatu, ka akka keenya jiraatuu jaalatu midhaan naa kennaa na ajjeesaa ka'e suni ilma namaa kana dhagahamuu qaba jechuudha. Wanni nama hunda lafee tuqee namni marti dammaqee ka'uu fi kana. Ilma namummaatti nama dhagahama. Namni dhuunfaadhaan dantaa namarraa qabu hin jiru. Garuu hoo yoo daangaa darbe yoo miidhaan ilma namaa kun daangaa darbee jedhee ilma namaa kamuu hin rifachiisa. Namoonni gara yaada keessan muradhaadha gaggabaabsaa manallee cufuudhaaf deemaa. Okay. Amma gabaabatti. Okay. Amma gabaabatti isaanii. Hin barbaada bakka na waamanitti dhiyaachuu barbaada bakka na dubbisanitti qulqullinnatii kiyya qabadhee bakka fedhe dhiyaachuudhaaf qophiidha kana jala muraa hubadha. Sodaa takka malee isinitti jira. Amma ati fakkeenya gaarii taate fakkeenya gaarii ta'e osoo akka ati akkanatti harka kennadhee jira waa hundaanuu isinitti dhufe osoo akka atiitti kan namni martedhe dhugaa rabbii dubbachuu fi hatti ilma namaa martiin baate. Kanaaf warri ammoo akkanatti of dhoositan hundi isaanii gayyaa'uu deemaa beeku. Wanni kuni booraa guddootu gad dhufaa jira. Garuu booraa kana keessa namni qalbii qabu akkanatti bahaa jechuudha. Akkanatti laal namni gaafa gadi bahee na qulqulleessaa gaafa jedhe isa qulqulleessa dhugatu isa qulqulleessa. Namni dantaadhaani waan adda addaa namarraa qabu hin jiru. Kanaaf warri ammoo dhokatee jiru warri ammoo kutaa jalatti galu kutaan takkittiin isin hin baattu. Namni abbaa fi haadha jala galu wannan qabdu akkasii galatoonni irraa bahee kanaafuu bakka qulqulleessitee iddoo dhimmi si deemutti
dhaqiitii ofirraa qulqulleeffadhu waa saaxile ammas ummata kanatti dabalanii saaxile. Inuun beeku maal saaxila waan miidiyaa irratti arge malee maal beeka bar homa beeku hin qabne iyyuu awwaala jala jaay. Ilaa nu amma saba kana saba Oromooti kamiidhamillee Oromoo kamiidhallee Oromoo takka takkaa kennaa wal beekne eenyu akka ta'e warri suudii jirtanii irra caalmaa ammoo warri sawaa qoomtan kun hin beektan. Hin beektan eenyu akka eenyu miidha hin beektan. Garuu walirra dhaabatina gayyaasa walii himaa keessaan wal gorsa keessaan gad haa baane akkasitti malaan galan yalla. Giiftii itti fufi gabaabsi giiftii. Salaamu alaikum. Abbaa Ruqiyyaa waalaikum salaam isinii miti giiftii dubbadhu. Akkam jirtu hundumtuu nagumaa inni irraa? Nagaa fayyaa akkam. Wallaahi maarabsaa fi kan kiyyan illee reefuu immoo agarree malee cubbuudha garuu ani maallee siyaasa dhageen beeku amma maatti illee agarree yaani immoo ati garuu bakka wanticha keessaan qabu akkasitti na qulqulleessa akkasa ta'uttee waan dhuftee akkasitti haasa'achuun kee gaariidha. Dhugaan immoo kallatti malee cittuu normaali akka tammeettus yoo ta'e atis yoo ragaa waan akkasaa dhugumaa waan akkanaa si gaafatamtee si taasisanii raatanii dhaqanii akkas godhantee atis wanta kana dhiyeeffachuu qabda dirqama. Yaa kuni waan hin oolle galatoo. Wanta sanaaf ragaa qabaattee nana illee dirqama atis kana kanatu jira jettee isaaf eeruu kennuu danda'u qabdaan. Waan si irratti ijaarame kanaaf jechuudha. Akka kana jedha abshirii. Kanuma jedhaan. Giiftii ture abshiroo maa miti rabbuma waan dhugaa malee dhugaa si baasa waan. Waalaikum salaam. Sagalee kiyya dhaga'ama haasaaf. Akka ajaa'ibaati. Ayyee galatoomaa warri dura yaada kennatanillee ani immoo kan kee kana reefu argee dhugaa dubbachuuf yoo nama dhuunfaan akkasuma yaada waan biraati irratti nama walitti buute malee ka amma itti cabsi itti deebisii kana keessatti hin agarre so kasi baasu mootuyyuu haqa keeti namni amma yeroo kana namoonni biraa kanatti fayyadamanii waan biraa uumuu barbaadu ati asirraa waan qabdu dhugaa kee malee waan birallee dubbatini haqa miskiinatitu iyyee sillee rabbi si baasu. Amma warri gaafsan kallattiinuu viidiyoon jiruuyyuu baay'ee jira ka gadi hin bahin kan hubeenu. Kanaafuu ati kana keessa qooda guddallee ani agarre waan ati dubbattee agarraatti nama biraatiin dhuunfaan anallee abbaa fedhellee namoota biraatiin wal dhabuu dandeetta malee waan akkana keessatti hin agarre. Sani yakki tokkooyyuu namni yoo nama ajjeeseyyuu gana qoratama mana seeratiitti qoratama waan hunda keessa qoratama akkasi baasa. Tasfaa kuti si bichaa miti nuu warri Dubai amma warri waa fuudhee tasfaa kunni anama mana gale sa'aatii kana sa'a 12 booda. Namni na dhahee kan godhaniif galleerra si qofaa miti amma gana warruma Dubai walitti dhahee mataa keessa nu dha'uun isaan oolu. Galatooma ulfaadha. Tasfaa kuti dubataa dubartii kennallee qarshii takka isii nyaadheen beeku gara kanallee hin sodaadhu dubartiin an guyyaa tokko gudeedee qaama isii seenillee jiru wallahi. Alhamdulillah. Saafii kiyya jedha. Kuni Saafii kiyya jedha. Koi nama abbaa Ruqiyyaa. Saafii salaam alaikum. Carraan hin kenne Faatuma. Waalaikum assalam. Barreerri fadha duwidaan na cite. Galatoomi jalqaba irratti saafiini yoo haqa qabaatte haqa keettu si baasa yoo dogongortee mulchaattee miira keessa galtee guyyaa waan jette immoo ragaasantu sitti bayaa kanaafuyyuu haqa qabda taanaan haqti teessi haa baasu waan wayii jiraatee dogongora wayii keessa seentee taanaan illee sun waan ol bahee mul'atu ta'a jalqaba irratti as gabbaayii lammaffaa irratti galatoomi ulfaadhu kabaja hayyuu qabaachuun beekumsa qabaachuudha. Sadaffaa irratti warroonni waan kana godhan waan kana raawwatan tokko isaanii rabbiin boolla fi qabrii isaan jiran keessaa isaan baasee fuula ummata Oromoo kana duratti isaan salphisee isaan xiqqeessee rabbiin haa agarsiisu. Maaliif jennaani namoonni waan kana raawwatan yaa Walloo yaa Arsii yaa Jimmaa eenyuyyuu bakka bu'u garuu wallaaltota Arsii keessaa wallaaltota Walloo keessaa wallaaltota eessa keessaa bayaniidha maqaa san dhahatan malee akkuma Oromoottis akka addunyaattis salphinaa fi salphina guddaa waan mataa gannama cabsu hojiin raawwatame maaliif jennaan addunyaa kanarratti miidiyaa ka fayyadamu Oromoo qofaa miti addunyaan tun guutuu yaada keessan gara goolabaatti xumuraan illee irraa ba'u deemaara. Si gabaabsa addunyaan kun Meeda tafaaka gudduu itti na cite biyyeen na nyaatte. Citini afa tasgabbaayii Faatuma tasgabbaayii uma rakkoon qabu. Miidiyaa kana
Kun hojii itti fayyadama kun biizinasa itti fayyadamee itti jijjiirama hoolonni immoo wallaaltonni ta'e waan akkanaatti itti fayyadamanii kanaafuyyuu ati haqa dhugaa miskiinattu iyya waan ta'eef wanni kun hin ture hin bubbuleeyyuu amma Taafiki obsa dhabe ka. Akkuma garaa dhaletti obsa dhabe. mee aboonu jeekinee asaa jirra. Akkasi kanaafuyyuu ayitti keessi haa baasuti tasgabbaa'ii gara haqa kee qabdutti dhaabbadhu falmadhu siin jaa thank you galatoom. Okay, ulfaadhu giiftii Oromoo itti fufi. Anatu haqa qaba Saafiyyaa kiyya. Giiftii Oromoo no si bira hin geenu. Giiftii irraani giiftiin afaan mala baasu itti nambe. Giiftii itti fufi Habibti. Tole itti fufi sagaleen isiin jiru itti fufi Faatuma. Bada Saafiyyaa kiyya barkaleessa dheengaddamu yoo misila seenee gastii kanarratti akkana jedhee haasa'e afaan tunu alba'e. Saafii kiyya ati nama qulqulluudha. Wallaahi billaahi waa takka sihii nama arrabsu sihii namatti bu'u agartee jawaariin kiyyallee yoo nama xalaata keetutti si erge malee ati badiin qabdu yoo balleessite illee dogongortee balleessite malee beeyteetii miti bada Saafii kiyya miskiina kiyya garaa badhatta namana ati waa takka hin balleessine Oromoo si ragaadha. Nusi ragaadha. Dabbaa kana qabda. Garaa kana qabda. Gara fayyaaleessa kiyya. Kinoo ani amma kinoo qabadhila. Du'aayii sii godha waa takka ittiin buutu. Oda mucaan nana biyyeen na haaya. Saafii kiyya duwidan na cite. Duwidan na cite gaafa footoo san si ilaala. Footoo kan kee Jawaar irratti ilaala. Gabaabsi daqiiqaan ta'e dhumatte. Du'aayii guddoo onnaa duubatti nu godhe. Warwaat dhufate asii maal Jawaar tos jira bore. Bare. Yalla dhumateera daqiiqaan isii dhumateera heydar itti fufi heydar. Daqiiqaan hiree. Deeyaan kee dhumate. Heydar abdii bilisummaa. Ani yaada kiyya reefillee xumura anuma harkifnaa yaada tokko kanaaf itti dabaluu dhufee wannan xumura irra jechuu barbaadu yaadni kiyya kamaa reefitu adeemsa kana keessatti namni akka wal beeku wal dhoksa illee waan jiru natti fakkaata. Osuma yakkamaan jiru shakkamaan jiru namni wal dhoksa illee jira jedheen shakkaan akka kiyyatti. Lammaffaa waan tokko tokkorraa namni dhimma dhuunfaa waan biraatiif walitti aaree yeroo dheeraa qiimii walitti qabatee ammaaraachii kana agaaxamii kana waan fayyadamu jiru natti fakkaataa jirana. Xiqqoosi akka nama miidiyaa hin fayyadamne warra biyya keessaa ka agabaa kana keessa jira tokkotti gaafa fageenya ilaalu aariidhuma namni dhimma biraatiif walitti qabu gabaa kana keessa agaaxamii ayarii kana keessa fayyadamuu jiran illee natti fakkaataa jira. Kan barbaadamaa jiru dhiiga miskiinaati, dhiiga ilmaan hiyyeessaati, dhiiga ilmaan hiyyeessaa ta'uu godhatanii dhimma dhuunfaadhaa haajaa mataa isaa maaliif amma Jawaar kallattiidhaan namoota amma ol baasan kana namni inni beeku ka hin beeka jedhan shakku nama tokko. Sa inni illee hin beeku eenyummaa sana fida jedheetiin gaafa inni poosti godhu baay'ee kolfeedhan. Waan achirraa hafee nama hundaan beeku akka hin beeku. Eenyummaa isaa fidaa yeenaa dagateera. In kolfeedha osoo akka miidiyaa akka duraanii miidiyaa irratti aktiviitii sida waa baay'ee barreessee waa baay'ee dubbadha garuu nama beeku hin beeku eenyummaa nama kanaa fidaa gaafa jedhu baay'ee kolfeedha. Alaa kulli haadhiini addaan baatan jechuudha. Aanaa kennatti iyyuu seenaa meeqa qaba Saafiin kiyya? Sanii fi mana cufuudhaaf deemaa xumuradhu Heydar. Khalaas habibi kiyya mucufi ati wallahi wa billahi yoo qulqulluu taate rabbi amanii eega rabbitti ana amanii hirriba gaarii rafa habibi baay'ee cinqamte yoo qulqulluu taate yookaan rabbi hirriba sarkaa haa balleessu akka ta'e harka. Haydarii kiyya bar Saafiin kiyya qulqulluudha Oromoon guutuun hin beeyti Oromoon kutaa 15 maal taate? Faatuma. Saafiin qulqulluudha jechuufillee nullee saafiin qulqullummaa isaan beekna. Garuu nu walitti kan beeku isaaf rabbiin qofa. Miti? Wallahi abbaan isaa. Alaanni keetti guddin. Sodaa wayii fida jechuuf maaliif jennaan ofii kiyyaayuu dhagaanii
Saafila waa wayii tokko wanti wayii Mana beektaa. jiru wanni nu baasu hin jiru dhugaa malee Sheikh Ahmad. Yaa. Wanni biraa wanni takkatti Maal jetta? wanni takkatti Faatumaa fi Faatumaa dhaa'uu barbaadu maalidha? Dhugaa dubbachuudhaaf bakka kanatti Wanti amma ikikiiranii bakka maraan bilbilanii ribaana kaasaniiti. Amma waa balleessaa jirta. Kun osoo hin beekin waa dubbatta bar mirqaantee ati waa hedduu balleessita. Maraafuu rabbi si haa baasu dhugaan ta'e si haa baaftu. Namni ammoo jirana rabbi sodaadhati. Saafiin kun fayyaalummaa isaa namni qaruutummaa si kolfisiisee ammoo waan argite haasoo amma mummuranii gadhiisaa jira. Waan ammoo waa hedduu balleessaa jirta. Takka jedhe yoo keessan jiraatii yoo haqa qabaatte haxitee si haa baaftu dhugaan ta'e si haa baaftu. Mee hin dubbatini ma cal'isi. Warwaatanii miti cal'isi mee ila mummuranii gadhiisaa jiranii. Amma ajandaa goote miidiyaa kana sochoofte hirribaa nu kaafte baletti kun xiqqaa guddaan caattaraa martuu makee dhageeffata saalfanne gurbaa mee cufii bayi bayi haganuu isin jedha. Anillee akka nama rakkaatuma isin dabale hedee waan guddaa sitti dubbatee jira beektaa. Bakka takkatti bakki wanni badaan baay'ate yookaan ammoo yakki wayii hojjetametti ati bakka sana jiraatteeti ati akka hin hojjenne jedhanii isin dhiisaniif. Hunda isaa walitti qabatan. Gaaf siin jedhu Oromoon achi keessaa miidhamtee jirti waan ta'eef siin. Amma wanni isaa yaaqii yoo rakkoo wayii qabaadde adda buroonummaan kunoo akka lamu wayii maal taate. Bilee amma gurbaa cal'isiisin haan jedhanii mee waa hedduu qaaqaa jirta dhiisi takkaamee ofirraarratti dhiisi waa balleessaa jirta. Amadi waa sitti Lakki moo waa'ee warraa dhiisaa kaayaa. Cal'isii ka cal'isii jedha ka cal'isi. Yoo calliftee cuftee nagaatti keessaa bayi rabbi sodaadhu bayi yoo cufte maali yoo calliftee cal'isi mee waa balleessaa jirta amma. Waan balleessee cufaani Ahmad maal taate. Waa balleessaa jirta osoo inni amma viidiyoo mummuramee gadhiifamaa jira miidiyaa mararra ajandaa taate ati quba hin qabdu. Dhiisi cal'isime. Laale amma saafi wanta tokko beeki ofii keetii garagalchitee ofitti deddeebistee haasoftee jette wanna taasofte kana uummanni kutaa gadhiisa ragaan sirraa fudhatamuu fi jechi sirraa waa hawwii sirraa uummanni kun qabataa deemu waan biraatii miti namni gaafa miidiyaa kanarra bahee jedhi seexanata maal akka ta'e hin beeku. Sa'aatii irra jirtu maal akka taate. Ana badii takka hin qabu dhiisaa isiniin jedhe bakka ani murteesseetiin jira badii qaba takka. Salaam alaikum. Badin kamu nasa. Maali sila maali mo lubbuun gaafa. Ofii keetii nasa of goota moo namatti nasa si godha. Nama nasa na godha seeraan nasa na godha bibi bar seerri akkanatti sinatti jeesu walumaa ta'uu ni maal taate sadii. Seerri nasa si godhaami. Ati gaafa seeratti amantee fi gaafa namoota si dhufee si ilaalu sanatti amantee jette wanni si sodaachisee jalaan si boqa bakka si wanna jechisiisu hin jiru. Kana gaafa si wannan jalaan bakka baqamaa jiru hin jiru gabbuyi jalaan bakka baqamaa hin jiru. Nagayaan taa'ee haasoo jira. Haji Jibril anamma gadi buuk jedhura wanni ani asin dhaamsu bira namni tokko tokko gasti seenee qoosuu barbaada dhiiga ilmaan Oromootiin dhiiga nama mormi iccite osoo jiru lafa jiru osoo namni Oromoon guutuu osoo taaziyaa gubbaa jiru namni tokko tokko qoosuu barbaada maal akka ta'e ammoo naaf hin galu jara san qofa warra goorroo qofaa mitiyyuu warri garaa jabaatu warri gasti seenanii dhimma kana keessatti barreeffama adda addaa argaa jira Facebook irrattis. Qoosaa fakkeessanii ajandaa kan warri inni qofan. Dubbii ana mana cufuudhaaf deemaa inshaallah galatooma ulfaadhaa ana akka badii hin qabne nasaa kiyya of lafa kaayeetiin jira wanni an alba'us hin jiru biyya seeraa jira seeraan na qulqulleessa wanni tokko hin jiru. Harka kiyya na qulqulleessa harka kiyya kun badii qabaannaan itti galuu qaba. Harka kiyya badii hin qabaanne taanaan qulqulluu bayaa jechuudha. Salaamu alaikum. Hundumti keessan ulfaadhaa galatooma.